Tokko gaaf tokko Rabbiin kun haqa dalagutti hin jiru, Rabbiin kun na miidhee jira, niin kasasaa jee waraqaa muratee waan ajaa'ibaati bar. Mana murtii dhaqee bar. Abalu kana abbaa qabeenyaa godhe, ana akkana miskiina daaraa na godhe, Rabbiin kun haqa dalagutti hin jiru, niin kasasaa jee waraqaa fudhatee dhaqe mana murtii. Akkana eessaa dhufte namana eessaa baatan bar akkana Rabbiin kasasuu dhufee jee ah awwaa ajaan siyaa taatu dalagatte. Gaariidha. Isniin akka arraa deebi'ii jee qaatareef ije abbaan murtii. Haaya ka'ee kutee isniin akkasii ni deebi'e. Abbaan murtii yeroo san gaa birriin 500 hedduu takka jabduudha. Han dhibbi shanuu jabduu gaa maalayyaa 5,000 birrii 5,000 fuudheeti teebilii tana ni jiraami as dura kaayee eegee jeje. Awaa ati dhuftee salaam alaikum waalaikum salaam dhuftee ee dhufe akkasi gaafar sii gaafadheetiin irraa sii fuudhee qarshii 5,000 tanaan irraa sii fuudhe ammoo waa takka naa si gaafataa jeje. Maali jennaan ija takka ija abbaa takka irraa naa fuudhii ija takka keessaa naa baasii ja'aa jeje bar. Ija tiyya ija keessaa baasii haa dhiifatu haa maallaqa isaa jee duyda galee jee. Si galeemma adda ija tiyya adda boollaa addaan oollaa addaan ija tiyya baasu maallaqa isaa haa dhiifatu jee kee kutee jedhuuba. Kan kanaami. Saniif aturiidu billion dollar fi aynayk. Ija tee tana baastee namaa kennuu keessatti doolaara biiliyoona takka hojii kana ni feetaati. Akkan akkan. Awwa ni feetaa mee dhugaa. Maallaqaan numa feetaa niin beeka. Ammoo hoggaa ija si keessaa baasanii doolaara biiliyoona si kana ni feetaa.